ሰላም አለይኩም ሚውቱን አንሹ ቆይ ሚውቱን ላንሳላት መኪና እየነዳ ስለሆነ አይመቻትም እንዴት ላንሳላት ሚውቱን እኔ አንስቼዋለሁ ሙቤ እንዳያሳየሽ ሙኒት እንዳያስገባሽ ሄሎ አቤት እንዴት ነሽ ሰላም ነው እኛ እኮ ሁለት ቀን ሙሉ አስጨንቀሽን ወጥቻለሁ ደህና ነኝ ኦኬ እኛ እንግዲህ እዚህ ጋር ቁጭ ብለን አንቺ ድምጽ ስንሆንልሽ ነበር በተለይ ሙኒት አላህ ይጀዛውን ይስጣት አመሰግናለሁ ሁላችሁንም አብሽሪ አይዞሽ እንግዲህ አንቺ ከምን በላይ ሙኒትን አመስግኛት እሺ ሲቨን ሰምታለች እንደወጣሽ አዎ ነግሬያታለሁ ሲቨን ሰላም አለይኩም ነይ አንዴ አሁን ግን አንድ ነገር ልጠይቅሽ ማለት ከአሁን አንቺ ያኔ ሴትዮዋ ጋር ችግሩ በእውነት ካንቺ ጋር ነበረ ወይ ችግር እሷ ጋር ነው ያለው ላትግባቡ ብዙ እኔ አውዲዮን ሁሉ ሰምቻለሁ በአረብኛ የተናገርሽውን እና ካንቺ ጋር ደግሞ አንድ ምትሰራ ሀበሻ አለች ችግር ያመጣችብሽ እሷ ናት ወይ ምንድነው ችግሩ የነበረው መጀመሪያ እኔና እሷንም ነው እንደዚህ እሺ ሙቤ ካሜራውን ልዝጋው እሺ ከፍትላችሁ እሺ መርሐባ ዝግ ቶሎ ዝግ እንዳይዘጋብሽ ያገዳታል ደግሞ ዝግ ከፈለግሽ እኔና ተልቀዋል አብሽር ማሻአላህ ተባረከ ረህማን ባየና መተተለ ባየ ደስ ነመዘዳ ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ ከበጀምቱ ታፊ ሁርዱፍቶታ ኦብስኔቱ በጀራጅርቱ በገጀራታኒ በኮመንተር ተለት ነገኝ ሰፋና ሀጅራቱን ስንንጀራ ከበጀምቱ ታፊ ሁርዱፍቶታ ኪያ አራተናኩም አገርተኒ ኦቡሌቲ ተነታሪ እንገደና ለቀባ ዱአን ጅራና አጂሳ ጅራኒ ገደራ ኬሰና ደቀባ ሽንቲ ቤቲ ኬሰ ኡፍቲ ቆሎፌ ልቡቶ በራሩ ለፋቺ ኬሰ ዳበዴ ቪዲዮ ሆራባ ጀራ ጀቴ ቪዲዮ ሆራብዴ ገለክስቴ ማሻአላ ተባረከ ረህማን ረቢ ገዲቲ ጀቾዳ ረቢ ገዲቲ ነማ ቀርቃሩ ነማ ተው ቆፍቲ ገሃዳ ረቢ ገዲቲ ዱጋን ስንንጀራ ከዱ የቀብሪ ኬሳ ሂምባ ሰመለ ዮ አባን ኦፊ ኢየቴ ዮ አባን ጀባቴ ዮ አባን ኦፊ ኢየ ولان إيه نمتي بحاكم مجرمه يو أبا أوفيتي جباتي إيته ربي جديتي بكفي يونيفور أما بكفي توني ركبه ما جشورا أكم أجرتني مو بميديان كوني سبعنا ما هنقودو أمانتي لنا ما هنقودو والله نم لغات سنجرا نم لغات نابتي نم كاركارو تكو نم ركني نماتكو كي ستركون جولي بياربا نم هدو دك إسب dhibbistee nama hedduu takka isa rakkisee rakkoo isa furuudhaaf ijoollee tana rakkoo keessaa baasuuf aarsaa guddaa kafalaa jiru akkuma beekamu tanaan dura mucayyoo beeruutiin keessatti qaalitiin dallaalaa gurguratte harka seeraa keessa galchisiisee seeraa hordofsiisaa jira jechuudha. dhuma isaa na eeggadhaa jedhee asirrattis waa takka illee hinaasaayinaati dhuma isaa na eeggadhaa akkuma jedhee hordofsiisaa jira seeratti kenne seeraan akka inni daa'imaatii fi dinni namticha kafiila mucayyoo fudhatellee akka marame san booda wuxxeetiin adda bahee akka biyya galu taasisaa jira jechuudha. Ammas mucayyoo tana maashaallaadha nama hedduu beekaa bakka hunda keessatti biyya hunda keessatti nama hedduu beeka ofiin suudii keessa jira sanatti fakkaate mucayyoo tanas dalaala itti ergee nama wal qunnamsiisee haga biiroo dirasee bilbilee kafiila isii dirasee bilbilee kafiiltittiin irratti cufte silkii jechuudha liivii biroo dumanni jiru irratti cufte arraan tana kunu hordofee bu'aa bayii mi'a keessa darbee hojiin taagalee irraa hafuu didee jala deemee arraan tana baasee harka
ijoollee galchee jira jechuudha. Maashaallah hedduu takka namatti tola. Rabbii gaditti dhugaan isiniin jira. Miidiyaan kun baay'ee takka abbaatti fayyadamee abbaa iyyatee abbaa ofiitti jabaatee jedhee rabbii gaditti hedduu takka qarqaaraa jiranii maashaallaadha. Sanitti aansuudhaan akkuma viidiyoo irratti suuraa isaanii agartan kana daa'imman lamaan tana ijoollee baasboora baafatte biyya alaa deemuudhaaf baasaboora harkaa qabanii jechuudha. Wanti gaafii natti ta'ee fi wanti na dhibe takka sila hojjettee haamaatii jijjiirtuu immoo haa asitti aramni guddisuu immoo maal gochuu biyyarraa daa'imman akkanaa tana baasan haadhaaf abbaan jechuudha. Dhugaan isin jira ijoolleen tun umurii isaanii ijoollee umurii 14 15 ni caalti natti hin fakkaanne jechuudha. Daa'imman akkanaa tana ta yoo dhuftellee rakkoftee ka sabriillee hin qabne ka obsallee hin qabne nama obsa qabu malee jiruu biyya namaa tana keessa jiraachuun ni ulfaata. Jiruu biyya namaa tana keessa nama obsa qabu nama yaada qabuu fi nama gurura liqibsatu jiruu biyya namaa kana keessa mataa qabatee jiraata malee daa'imman akka tana ka osoo rakkattee kallattiitti iyyattuun hin beekne ka osoo rakkattee rakkoo keessa jiraattee malawii baafattee akka itti keessaa baatuun takka hin beekne daa'imman akkanaa tana biyyarraa yoo baasan dhugaan isin jira hedduu takkanatti dhaga'ama. Hedduu takka jechuudha. Daa'imman yeroo nu biyyarraa baane ilaal uffata seeraan uffattee hin beekne ala deemaa jirti guutaa jirti baasaboora baafadhe hedduu takka jechuudha. Maal hasaabin maatiin garuu yeroo ammaa kana garuu osoo namni du'e namni nama awwaalu jaarsaaf jaartoo taate malee jiraanatti fakkaata. Itoophiyaa keessatti dhiirri hin deema daa'imman hin deemti dubartiin hin deemti baqa. Sababni isaa yoo gaafatte jireenyi ta'anii wanti namatti dhuftu takka hin jiru. Jireenyi yoo dalaganii namni namaa kamiyyuu namni xaaree namni dalagee namni hojjetee namni nagadee kasare hin jiru biyya keessatti. Ta'aniituma waa'ee jireenya guddaanis jireenya diqqaanis jireenya yoo dalaganii yoo hojii tuffachuu baatanii yoo dalaganii jedhanii jireenyi inuma jiraataa jira. Uummanni warri biyya keessa jiru warra tasgabbiidhaan jiraataa jiru. Nama yeroo nu biyyarraa baane dalagatee homanuu asii teennee asii dalagannee jennu biyyatti dalagate hedduutu jira. Yoo kaayyoo qabaatanii yoo karoora qabaatanii yoo taa'uu baatanii dalagaa tuffachuu baatanii dalaganii namni inuma jijjiiramaa jechuudha. Gaafa harka maratanii tuma ta'anii jireenyuma qaaliinsuma jireenyaa kana faarsanii yoo gabbahanii hin dalanne maalan dhuufin namatti hin dhufu. Nama taa'utti jireenya ni ulfaatti. Gisama jireenya akkanatti hin qaalumne saniyyuu yoo ta'e jette birri takkachi argachuun ni ulfaataa jechuudha. Yoo gabbaanii waan dalanne dhugaan isin jala daa'imman tana ilaalee hedduu takkanatti dhagahame hedduu takka jechuudha. Bakka maal keessa akka jiruu fi ka'as jiru akka jiruun ni bu'aa jira. Rakkinna keessa jira. Ijoolleen rakkataa jirti. Biirootti rakkataa jirti. Mana arabaatitti rakkataa jirti. Ijoollee meeqa ijoollee sagalee dhabdee rakkataa jirtu. Ijoollee meeqa ijoollee silkii dhabdee rakkataa jirtu. Ijoollee silkii harkaa guuranii shabaqaa dhooggatanii jechuudha. Du'aa hin goosisaaf ijoolleen keessaan iyyattu ijoollee takkaa lamaa miti jechuudha. Gaafa ka'as jiru akkanatti cinqamaa jiru gaafa daa'imman akkanaatu immoo tawaa takka hin beekne tawaa takka irraa quba hin qabne kayoo aramnu itti dubbatte akka waan samii kana waa itti gabbu'aa jirtuusitti sodaattee waa takka deebisuu hin dandeenye tun gaafa biyyarraa baatu hedduu takka namatti dhagahamaa. Biyyi teenya maal keessa akka jirtu dhugaan isin jira. Achi deeme jireenya jedha achi as deebi'a. Kabeeyya jiru walaa dhiiraa walaa dubartii biyyatti hafaa hin jiru. Jireenyi biyya namaa yeroo kamiyyuu idimee namaa hin taatu. Waroo keessa hin jiraatanii jireenyuma biyya ofii kana keessatti dalagaa tuffachuu qabaatanii yoo dalaganii ni jijjiiraman. Namni akka itti jiraatu takka illee hin dhabu. Gaafa gabbahee dalagee gaafa gabbahee hojjetee inuma jiraataa jechuudha. Gaafa ta'anii immoo waa'ee jireenyaa qaaleessuma jireenyaa